Silaa qamoo jirre gattaa boo warri har'a dhuftan. Gattaa. Akkasitti gala bargoo gattaan hundumaa. Maal akka musate namni hoggame eenyu gurba maqaan kee eenyuti? Abdul Hiyyeessa kan taate cirrattidha. Maal akka musate? Ati hoo? Ees? Dawwee Harawaati? Eessa kan taate? Dawweeti. Ees? Juwaar seet. Kamisees? Gandat? Logo. Aliyya Dareessa gandat? Arbawaayiti? Mahammad Hassani gandat? Mataa horaa? Eessa gandat? Qori. Jaarraa Waataati maqaan kee hoo? Umar Hussein. Umar eenyu maqaan kee? Jaarraa Waataa. Maqaan kee eenyu? Eessa gandat? Baate maqaan kee eenyu? Abduu. Gandat? Gandat? Salaama. Caffaa maqaan kee hoo? Gandat? Dawwee. Maqaan? Ibrahim. Qori. Aboo maal baate see? Hey! Maqaan eenyuti? Nuure. Ate? Qori. Maqaan? Eenyu maqaan? Ali. Ali eenyu? Gandat? Kamise. Eenyu? Jaafar gandattees? Goota? Muhammad? Muhammad Jaafar kana eenyu baatu? Caffaadha? Ees? Kaara gurraati. Maqaan eenyu? Gandattu? Cirratti. Gandatti? Dawwee. Gandatti? Cirratti. Eessa gandatti? Caffaa. Qalqalti maqaan kee hoo? Arbiyyee Umee. Baxxee eenyu maqaan kee? Diris Yaliyyi? Abduu Yaliyyi. Qorii eessa? Eenyu maqaan kee? Muhammad Aliyyiiti? Muhammad sun gandatti? Qorii. Abdallah Adam. Daa'id. Baate eenyu maqaan? Muhammad Usman. Sanbate kan eenyuti? Amma woomman. Eessa gandatti? Boora. Gandatti? Kamise. Eenyuti? Eessa gandatti? Batte. Eessa gandatti? Eessa gurguru? Eessa gandatti? Garbii. Ati hoo? Batte? Ati hoo? Bilbilee miti biyya qabdanii? Kamise. Isin warri bilbilan jira ergaa buutanii har'a. Ergaa gad bu'u namni bilbilan jira miti isin kee? Warraan as geenye namni hin jira. Ayya isin argan amma eenyuti? Eenyu maqaan? Maqaan kee? Alii eenyu? Gandatti? Tuche. Eessa? Eenyuti? Eessa gandatti? Eenyuti? Eessa gandatti? Shakala. Ati eenyuma? Maqaan kee? Alii Muhammad. Eessa gandatti? Bilit. Ati hoo? Eessa gandatti? Kalloo. Eessa? Arti maqaan? Gandatti. Maqaan? Alii Ahmed. Indiris. Eh? Eenyu maqaan? Usmaan. La bilbilli kana kee jira. Nama hedduu jira. Isinii galee? Ijoolleen namni isin argin amma isin argaa bilbiladhaa gantaan nagaan buulee jaanii itti himaadhaa. Inni birrii hin qabne birrii qopheeffadhaa akka makiinaan boru isin gashu wal jala makiinaan boru xayyaaraan boru isin bu'a. Isin galee miti? Rakkoon hin jiru birri isin ergani jawwaala isin ergan jawwaala mobaayil baankii isin ergama. Jawwaala rakkoon hin jiru. Suudirraa jechuudha. Suudirraa. Ee bilbilata ni bilbilata. Rakkoon hin jiru birri isin ergani jawwaala isin ergan jawwaala mobaayil baankii isin ergama. Jawwaala rakkoon hin jiru. Suudirraa jechuudha. Suudirraa. Ee bilbilatan ni bilbilatan. Aboo bilbiladha. Eh? Birriin dhuftee jirti naalaa. Eh? Birriin dhuftee naalaa. Inni birriin dhuftee rakkoon hin jiru tura. Makiinaan as hin baasa tura. Eh? Kalas anarratti miti. Kalas ta'a. Kalas ta'a. Seenaan Walloo dhiigaan galmeeffama, daangaan Walloo lubbuudhaan tikfama, mirgi Walloo qawween kabajama. Walloon duris hin fedhu gabrummaa, kan barbaannu har'as bilisummaa. Magan kutaa Walloo, magayaa walummaa, waliigaltee qabda waloomni tokkummaa. Oromoon galaana gaafa walii galee, jiraachuun ni beeka ollan walii galee, saba kamuun jibbu roorroon feene malee, dhama lafaaf namaa baada achii tole, bakakkaa samiiti siin ibbaa gaafa immoo si lole. Qeerreensan tuqinaa tuqamu siin dhiisu, dheessiteetuun baatu kaanan bakka ciisu, naman tuqu malee tuqamee callisu. Walloon bar qeerrensa qabee gasiin dhiisu. Duris ta'ee har'aas Walloo jira dhiirri, nuti obsinee teenyaan sodaa seete jarri, liyyuu faannoo jettee qophootte amaarri, hiddaan nu buqqisu kan jaraa karoorri, liyyuu zoon nuun jedhu qoshaashan tontorri. Ofumaa isaaniitiif ragaa ofitti baha, innaa taagerri jedhaa miidiyaan haasahaa, akka biyya hin qabne kunuu ragaa taha. Biyya abbaan malee haadha nimuun tahuu dhaga'i sitti maa jarri akkas je'u, biyya addee janii miidiyaan haasa'u, hubadhu dubbiin kun waan ragaa nuuf tahu. Kun dubbii dhugaati shakkiin tokko hin jiru, durba teenya fuudhan amaach nabbar duuroo, libbe bilaa simaany innaatiin donqooroo, አሁን ሰው ሆናችሁ ጥላት ነው ዘንድሮ፣ አማራ ilmaan boqoo as qabadhu jooroo. Sadarkaa kanarra akkanatti geessee durba nurraa fuutee malaan nurra teessee amaachee nuun jedhaa mataa lafaan geessee, sababa akkanaatiin guddattee as geessee, kanaaf haadha waamta miidiyaarra teessee biyya addee jette abbee lafa keessee, innaatiin libdaa yamaaraa qoshaasha. Kan kana nu godhe gara laafummaadha, tolinni kaleessaa irra diinummaadha, galatoomaa jechuun qawween nu fixuudha, tolinan fedhu ilmaan amaaradha, miskiina fakkaatee malaan nu seenadha, akka hin lolamneef durba nurraa fuudhaa, ormis maqaan dha'u kabaja soddichaadha, hin tuqinaa jedhu kun soddaa baluudha, walirraa laallatee inni hafees fuudha. Akkanatti malaan nurratti wal horte, mataa qaqqabachaa ilma guddifattee, kabalamtus obsaa lafa bal'ifattee, har'a nama taatee mataa ol qabattee, biyya teenya baay'ee maqaa itti baafattee, biyya teenya jetti nurraa ergifattee, ajaa'ibatu jira yoom kanaan dhaabbatte, Walloon biyya hin qabu ni ariina jette naala buudassale. Boolla namaaf qote abbatitti kufa, hundi zarraaf jedhee Walloon kee lafa keessa fiigee fixee lafti hundi reenfa, liyyuu haayilii faannoo wal jijjiiree dhufa, kan dhufe hundinuu maaltu lubbuu nafaa, nagaan dhufeen galu du'eetuma hafa, bineensa fuuta'eef barri bara quufaa foon amaaraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya mucaan kun hin dhukkubsata. Warra caffaa ja'a sagalee isaa silaan dhageessanii mucaan marra dhukkubsata akka malee dhukkubsata. Bilbila warra asiitis gachees hin qabu. Yoo qabaattan bilbila garee kana irratti walii mucaa kana sagalee dabarsaa fida. Akka bilbilanii fi gashinuu ni dhukkubsata. Immoo makiinaa keessa fe'uu hin dadhabne numa feena waggaa akka nama shaggarame kana laakiin immoo wanni ta'u namni kun afaan wakiilatti godhanii nama wajjin hoo gashan malee mucichi marra dhukkubsataadha. Abduu Dhukkubsa qabee jira. Baate lakkoofsa warra hin qabdu? Kanuu bilbilu godha. Hin qabdu? Qorsi.